Dhaabadhu dhaabadhu. Maal na barbaadame? Akkam? Nagaa galata. Aboo dhala harakaatu gootu malee maal jibboo maal harakaatu nama gootu? Dhala harakaa ta'uu mirga qabu qofaadha. Numa qabdaati garuu jechuun garuu hundallee jechuun qabdu. Kanaafuu eenyu siin jedhan walaa bartu. Ittiin beekaniin jedhama. Maqaa ajaa'ibaa qabda Allah Allah hayyee. Galatoom. Akkamii hojii? Nagaa galata rabbii. Maaliif na barbaadde? Na Jechuun barbaadde? eessi barbaade lakkoofsa kee naa kenni. Maal irraa goota lakkoofsa kee? Wanni lakkoofsa barbaadeef hojii baay'ee na bira jira beektaa hojii baay'ee qabna kanaafuu dhala barbaade naan jedhani kanaaf si barbaade lakkoofsa kee naa kenni. 0911. 0911. 21. 20. Kana irratti naa bilbili naa argatta. Okay, si dawwala kanarra si dawwala rakkoon qabu. Yaa ta'u. Yeellaa nagaa. Dhaab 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 dhaab. Dhaab duuba. Maal tafe? Suuraa kee tafe suuraa kee naa ergi. Maal irraa goota suura kee lakkoofsa kee si kenneera bara. Ay warri dalagaa lakkoofsa qofa hin barbaadu kaa suuraallee yoo waan lakkoofsatti mucoon sun meeti yoo jedhan tana jeetiin itti agarsiisa. Ay Erga maal jedhe. ta'a? Dalagaadhaaf erga jette rakkoon qabu siif. Ee dalagaa malee waan biraa hin beektan. Rakkoon qabu. Bulutuun banadha biyya. Yaa ta'u siif hin. Okay, suuraan na dhufeera galatoomi baay'ee. Oo maashaallah baay'ee bareeda. Rakkoon qabu. Fayyaa ta'e rakkoon qabu. Okay, ah yoo barbaadde manni keessa ila kunoo ila kunoo ulaa kana gartee? Ee. Ulaa kana bira yoo barbaadde jechuun na miskool godhi karamarra waan ta'eef gasi ba'a. Rakkoon qabu naannaa kanatti galtaa? Asuma gala kunoo asuma gala. Asii. Ee. Rakkoon qabu bakka. Ati yoo kee yoo eessa? Kiyya akkana oli. Akkas oli? Ee akkana keessa galtee akkana xiqqoo akkana hoo dhufte karaa lammaffaa irratti. Okay, rakkoon qabu. Xiqqoo booda dalaga irraa baanaan inni dhufaa achi dhufee si dawwala. Homaa rakkoon qabu. Yalla. Duraas margeetiin dhufe malee amma dalaga irra jira dhiifame. Yaa ta'u. Yalla nagaa. Kaduu na caccabsitan. Kun hundinatti hin jiru yaa abbo. Allah. Abboo maa nama waccan isinii sa'a hirribaati. Abban hojii jinaa fi maal namni akkanaa. Ilalaan akkana gara si kana hunda godhe akkana gara galee Akkanaan ciisutti hin ciisu. Garan galtoo ati akkanatti cinaachatti. Ati asiin na dhiibde inni asiin na dhiiba. Waliin cinaacha waliin. Qoonqoo soomaatiin dararaan akkanaan taatu jala na gaccadha. Amma sa'aatiin na gahee jiraan hojii namaa deema. Dhageettani maabiraatii illee dhaamsa balbala cufadha. Maabiraatii dhaamsee balbala cufadha. Abdii daree jira kun ulaa hagam dura dhufe. Saree akkasitti mana barreessa kennaa kee. Abboo situ achaanaa deemi cufi. Cikii eegas deema kun. Harki warqii ulaa dhufe. Ciki maali? Nama waxxaanutu cufaa achi deemi cufi cufa. Waan si mul'isa kee. Duraa bara abdii haa ta'u eeguu jira. Waan ajaa'ibaa kan isin jedhamu. Maal na mul'isa? Isi har'a gammachuun kee gammachuu xiqqeessi fakkaate na mul'isi wayii. Ol jedhe dura. Dura na mul'isi. Mucuu. Nama akkanaa kan godhe yaa. Ka'ee cufi yaa ulaa cufi maal taatis nama namni akkanaa kun yaa kee. Waan nama cinqaa mul'isi hin cufa. Waan san na mul'isi. Waan kamii? Hin cufa akka si mul'isetti na mul'isi. Maa suuraa mucoo si mul'isu mana jiftu ulaa? Na mul'isee mee. Isii ilaalee hin cufa. Mucoon garuu mucoo ajaa'ibaa kan isin jedha obboleessi eda bare waan rabbi isin fakkaatan dhiiruma takka irraa suusii yaadu bule. Na mul'isi kaamee. Ariifateen kaa maal taate maal namni akkanaa maal ariifata akkana akka onnaa. Ariifataan jiruu na mul'isi. Shuf laal. Laal laal akkasitti bareeddi. Laal isin jedhaa bar. Bareeddi. Eessa wal barattan? Karamarraa wal baranni isin jedha bu'aan nama akkana bareeddi takkaa takkaa rabbi dhangalaasu hin jiru. Guyya isii arge san dhiisi hin jedha maraatuu malee waa takka natti nama. Maal taate ree hin bareeddi? Ulaa cufa kanaa mul'isi ulaa cufa hin cufaan hin jenne. Maal namni akkanaa? Hin bareeddi badajji. Anaan abbareeddi mee lakkoofsa naa kenni. Ha? Lakkoofsa isii naa kenni. Lakkoofsi naa kenni. Waan hin taane galte amma ulaa kee cufii isin jedha bar maal taate? Lakkoofsa isii naa kenni ani ulaan cufu. Lakkoofsa isii naa kenni. Anoo gaarraa fudhadhu. Nan jaalattu ana natti tolte bilbila isii naa kenni. Maal ani hiriyyaa kan keetii mi'a? Obboleessi yoo hiriyyaa kee taate koy ati akkamitti jaalalee kee ta'an lakkoofsa irraa argee fudhadhe naan jaaladhe akkamitti naa keenya lakkoofsi isii? Lakkoofsa isii naa kenni malee ulaan cufa. Abbo kun nama akkamii haa obboleessoo kee ka'ee cufee. Lakkoofsa nuu kenni kaa eessa nu jaalatta qofa. Maa hirii jaalalee ta'an si jaaladha yoo si jaaladhe bahu maaliif akka ibidaa rabba kun mucaan. Adaa ergama qofaan na jaalatta ana barrii cufiin na jaalatta. Na jaalattu sanii dawwalii koottu ulaan irraa cufee dhiin. Akkasi maaltu na naqee yaakiin wanti na naqu takkaan jiru. Maaltu na naqee aan rakkadhe. Ajaa'ibsiis waan fedhaa naa balleessi. Namni akkanaa. Mucaan lakkoofsa bilbilaa naa kennu sun mana isaa kanaa miti. Qoy deemee kanaan baasii irraa fuudhaa ofuma isaati silaa bilbila lakkoofsa bilbilaa naa kennu maal rakkoo qaba kan naa kennisiisa. Asuma ta'a manni isaa. Nama ajaa'iba. Kun cufatulleedha banaadhumatti dhiisaa balbala isaa. Aboo baay'ee nama ajaa'iba. Mana akkanaati kan seenanuyyuu. Dawwatu biyyattii. Biyyattiin dawwatu biyyattiin dawwatu. Ee. Hello? Akka? Naguma eessa jirta? Ulaala jirta? Dhufuu barbaadde? Yallaa ta'a maalillee amma huccuu uffadhee amma gabbaa amma ularratti. Yaa Rabbi, arramoo maaluma gadi naa buuse yaa Rabbi. Oduu yaadin riskiin dhufti kan jedha sun dhuguma har'a rabbumatu riskii naa kenne ka. Galatoomi yaa Waaqayyo. An uffata illee miti. An telefoona kanaatiin nama ajaa'ibu malee. Maashaallah telefoonni isaa telefoona. Yaa Rabbi galatoomi riskii. Oduu. Edaa kana telefoonaa fudhatte mana isaa na barsiisee. Nama ajaa'iba. Maali kun harroonni akkanatti raftii mee? Harroota malee tun nama ammaan akkatti raftu dhiirta akkatti raftu maa ishii? Yaa raftu kanatu nama jina immoo. Kana amma wajjiniin bulu moo wajjiniin oolu? Horii. Kun amma meeqa meeqa naa baasa? Biruma 20 baase maal dafqa kiyya kamtu itti bu'e lafaan argadhe. 20 naa baastu dhiisii. Yaa. Mucaan kun ulaa kan afuun eegu jirti bakka deeggartuu wal qaxarre. Huccuma inni osoo ulaa cufisin jedhu huccuu isin inni godhatani. Maaluma godhe anummaa maaluma akkam taana yaaboo mee uffanni keenya tokkochi hin jiru. Mee maal uffadhee yoo sana gabbaa mee maaluma uffadhee itti gabbaa yoo sana. Usuula situ ula ga'aana hulaa nurraa cufi usuu siin jedhe kana hundaa nu dalatte yaaboo. Maa suuraa isin mul'isiisu jedhee hin cufaanaan jennaan suuraa isitti mul'ifne. Amma suuraa santu caala uffata keenya caala ishii qullaa qullaa. Yaa Rabbi akkama itti gabbaa mee maal jedhan mala mee amma huccuu kana eenyuma seenee mana guurate jenna mee akkuma yaaddu. Eenyu jedhaani eenyu jedha kun waan takkaa raawwatamee hin beekne eenyu jedha. Abdii dhufee fudhinnaa wannaa huccuu. Namni waan akkana namarra raawwataa yaaki. Tun hundinuu dalagaa tanteeti aboo akka feete ofirraa baasi. Dalagaan kee maal abbaa ati argite naa seenee yaaki suuraa isin agarsiise jette ulaa cufee jette suuraa si agarsiise ulaa kaasee cufuu didde mee amma akkam godhee mucoo tanan itti gabbaa qullaa. Akka feete godhe aboo natti hin kaa'isu. Mee amma akki waan amma itti dabalaati gacciis gacciis gacciis. Anaaf hin dhabini ati qullama akka nutti hin seenne isi manurraa baasa. Isiin norgaatti gacciis gacciiftee maal godha amma ciisee? Ciiftee akkana dhukkubaaru ani yoo isin nagaatti mucaa tokko lubbuu jiraan dhukkubaareedhaani. Akka inni isin hin seenne. Anumaa fayyaa qabu. Ati ammoo maal jette? Yeroo ani si dabale san ciiftee jette sagalee gad qabattee. Ana na dhukkubaan jiru akkam akkas jedhe. Seentee maal taatee haftee? Ishii bakka akkas godhati isii manurraa baasi. Hin baase dafe. Dafa. Laa hin taane kun hin taane. Kun hin taane kabiraa jijjiiri bareeda kana jechuun namni. Laa hin taane kunillee abboo maal taane. Jijjiiran malee. Ta'i ta'i. Dawalaa dawaluu jirti fuulaan gammadhu haji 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 dafi dafi. Kunoo mucaa dhukkuba mucaa saayibii kiyyaa dhukkuba akka badaa dhukkuba beektaa? Maali hiriyyaa kee dhukkuba moo mucaa waliin galtu dhukkuba moo? Amma ila lubbu du'u jira amma dhufuu natti mijaa'u akkamii akkam jetta obboleettii too. Dhukkuba jira kun inni dhageettan sagalee isaa dhaguu jirtaan. Akka badaa dhukkuba isa dhiifama garuu dhiifama guddaa dhiifama mucaa waan dhukkubeef. Bakka akkas taanaan rakkoon qabu moti yeroo biraa wal agarra maaltu si cinqeetteeti. Yalla kan. Fayyaa ta'e. Yaa gowwaa. Na argatta yeroo biraa. Hojiin qabaaree suman taa'ee eega. Dalagaan naa miidhagu. Huccuma keenyaaf bilbila keenya kana maaluma guurate waan takkaa gibbii keenya kana ta'ee hin jirre har'a arge. Huccuu sanii miti illee telefoonuma san silkuma san maaliin bitadha waa takka hin qabu. Boqqolloo jechuuf boqqolloo irree fi shuqunaa gaara. Ni akkamu ta'e yaa Rabbi. Fallummaan kee maali? Eenyuma guura eenyu fudhate? Waan biraati illee miti maaluma fudhee guyyaa biraatu mucayyoon yoo deebite waan kana malee waan biraan qabu maal fudhee itti gabbaa? Abboo nama hin taane waliin galuu illee ila kana bade abboo waati wallaahi hin taane. Nyaata godhi ulaa cufi ifaa dhaamsi waa takka kun sababa isaa huccuu nurraa guurtan. Amma an ganama subii ga'ee kun boqqollaa cufu miti. Inni haga ammaa ol deebiira. Maal jechuu kun? Yaa Rabbi akkam carrama maali carraan kee kun? Mee amma ol jedhee isa kaasee dhufa haa dalagatu mee yoo kana dhaga'u silaan dhaga'u. Mucaan maal ta'e maal? Taaju. Taaju. Maal taate? Maal taate? Lixxee. Maal si dhukkubaa si dhukkubaa si maaltu hojjeta? Maa waleetuma? Maa akkas ta'e naan hin jenne wanti asirtanii Anka akkasiin jedhe ganama subii yeroo lafaa kaanu daqiiqaa takkittii jedhe siin jedhe malee ganamarraa haga galgalaatti haa jedhe siin jedhe abboon. Maa asirtan si asi lixxeetti asirtan si haa baran. Asirtanii yeroo san si biraa ka'ee huccuu dura qullaa si biraa ba'e tana gumaamaa qoshaashaa keessaa shamizii dura gate. Taakkootii dura gate tana jechuudha. Achii fuudhee uffadhee qottoo fuudhee shuqunaa boqqolloo shuqunaa oolee amma dhufu jira si kaasee atillee adalaydu jedhee. Maa ati ganamarraa mee haga sa'aa kanaa ganamarraa guyyaa guutuu. Olumallee namni olumallee qabatee inumallee waa laala akkasumatti aguma goote akka warra wanna dawullooti irra deebitee wanna godha oolta. Maal balleesse obboleessa kiyyaan asuma jirtan se'eetumaan akkas ta'aa jira maal mee maal balleesse? Mee guyyaa ganama sa'a takka irraa haga sa'a 12 kana guutuu mee akkami ati inumaayyuu hin boqotu. Obboleessa kiyya ani jireenya kiyyarra akkana ta'e hin beeku takkaa hadha siif akkana ta'e fincaan na bokossee dhima ofirra gadi hin dhiisin jira laal akka ol ka'ee manuma ammaamuma akka seenuun dhabe. Maaliif na kolfitaree? Wanni mee ati ganamarraa haga galgalaa mee ganama sa'a takka irraa haga sa'a 12 a'aa yaadu ciisa oolta. Obboleessa kiyya ani siif jedhee akkana ta'e maal namni bar namni galata namaa beeku yaaqii namni. Kun galata maal abboo kun galata? Ati nama moo horiidha mee sammuu akkamitti yaadda? An siif jedhee akkana ta'e akkana naan jettaa. Osoo naaf jettee jettu osoo naa yaadde osoo naa wanna goote suura mucoo isin mul'isee yeroo san ulaa kaatee cuftee cufta osoo yaada akkasii qabaatte. Kun yaada kijiba malee yaadaa miti. Obboleessu atamma booda yoo karaarra illee deemtu a'aa jedhaa akka hin deemne maaliif namni yoo si gaafate booda hajji akka naan jedhe akka maqaa nama balleessu sitti hima jira. Jiruu keenya haga si waliin mana kana keessa gallu jiruu bareedan jiran. Maal balleessi? Nama waan itti himan ati waan sitti himan tokko akkamitti sammuu dhabda. Ganamee xiqqoo malee imaan dadhabdu ganama ganamarraa galgala maali? Maali yaadi namni akkanaa? Haa ta'u. Amsoolaa kan uffadhu korona deema maal godharee sila.